magaalaa jinnii jedhamutti hin dhaladhe. Duraan lummuu qatti waan hin dhaladheef jechuun naannoo tilaadhe sanitti hin beekan ture amma hoggan hubadhee magaalaan lafti itti of baradhee lafti inni itti baradhees beekus magaalaan itti guddadhees dummuugaa yeroo hunda dummuugaan himadha haa taatu haatti amma hoggan galuu jinniitti akkan dhaladheetti maatii amma maqaadhuma magaalaa jinnii jedhamu jira jechuudha. Magaalaa hojjaa duree jedhamti magaalaa Dafinooti. Taatu garuu maqaan isii Kadur jedhan osoo gabayaan achi hin dhaabatiin jinnii jedhamti. Gaafa ani achi deemu eerpoortiin keenya jal'aa baharreef gaangee ture. Amma konkolaataan ni seena. Otoobisiin na rifadhee otoobisii kan argu so jijjiirama baay'ee jira. Eentu lakkaa'ettee. Abbaan biyya sooruu malee hin lakkoofne. Haadha kiyyaaf I think nama shanaffaadha. Nama torba deesse nama shanaffaadha garuu haawwan hedduu qabna. Akkasumas obboleeyyan haawwan hedduun qaba. Gaafa naasii galu amma eerpoortii nama baay'ee dhufe. Yaadadhu ijoollee keenya biratti waan hin guddatiniif nama tokko lama malee baay'ee isaanii yaadadhu. Hundi isaanii dhufanii obboleettii kiyyaa boodarra natti kolfoo gammaa ijoollee wajji deemne atillee obboleettii kiyyaa jaan nama hedduu. Warra dhufe keessa hedduu isaanii hin beeku obboleeyyan kiyya ta'uu isaanii kanaaf nama baay'ee gara jidduu irratti ni argama. Ijoolleen mana keessatti baay'ee cunqurfameen guddadhan cunqursaa dubartootatti jira. Sana abbaa ijoolleen dubartoota narra gurguddoo namni nan tumin hin jiru. Hundi isaanii amma hoggaan argu dhiigana kan fayyada. Aljazeeraan naaf fedhe Niiwoork irraa hoggaan deemu sirba Hacaaluutiin dhaggeeffachaa dhaqe. Sirboonni baay'ee murteessaadha beekta. Sirboonni baay'ee barreeda tokko kan taaddalan sirbe gadaan keenya kan jedhu impaaktii guddaa narra kaa'ee ture. Kun 2012 kana baay'ee fakkaata kan taaddala. 2013 immoo tokko nyaatu kan jedhu tokko taa'ee tokko nyaatu jedhu suni kan Hacaalu isan dhaggeeffachaa. Tokko du'ee tokko taa'u wal gaggalaa bakka taate wal gaggalaa hanga stuudiyoo seenutti gurra keessa kaafadhe. Kanaaf an kanuma danfe kana studio seene beeyta ana danfe jiru gaafi nama danfe suna gaafatte. We have Jawa Mohammed, and Jawa is an Oromo rights advocate who was raised in Ethiopia's Oromia region. Jawa, it's great to have you in the stream. Thank you for having me. Are you Oromo first or Ethiopian first? I am an Oromo first. Nuti Oromo da jechuun isaan maraachuu eegallan daran maraachina jennee I am Oromo first jennee kaane. Agar fuuldura odoo ixaana qabaatan irra buufnetti irraa ina sila akka buna danfifnetti wanni isaa maal fakkaata kaja'u yookiin immoo qallee moora laallee sila murteessina ka gara fuuldura rabbi qofa beeka. Fedhii aartii guddaan qaba. Osoon gara siyaasaa boruu baadde haati akkan doktora ta'uu barbaadde. Ani immoo sagalee na jallati malee sila wallisaa afaan ta'uu barbaadde. Budaan na nyaatee dhiisee malee walaloon barreessa ture dur. Muuziqaa warra gurraachaa yoongaa kanatti irraan oola. Muuziqaa warra gurraachaa muuziqaan gurraachaa sagalee namni akka gurraachaa qabu hin jiru afaan Ingilizii keessatti hin jiru. Inuma hin jirre beek. Inuma hin jirre. Muuziqaa Ameerikaa kan muuziqaa godhe muuziqaa warra adii hirriba nama raffisa guyyaa odoo sirban. Gurraachi garuu gaafa gabrummaas irraa kaasee sirba ajaa'ibaa sirba ture beekta. Garuu diinagdee jalaa kuffisan. Har'a Eeshiyaa yoo dhayitan Chaayinaa yoo dhayitan akka Tupaakii fi akka 50 Centitti surree wal harkifataa deemu. Gaafan barata gaafan afroo qabu sani Adaamaa mana barcaa tokko taa'eetiin na duuba nama afaan Oromoo waa'ee aartii haasa'u dhagaye. Maraataan kun kabijee hoggaan garagalu maraatuma saniin argee jechuudha. Mana barcaatti wal agarree mistira baafnee gurba. Anta akka digisii qopheesseetis dhaqeetis hin beeku. Gaafa sargii xiyyaa'u namni hanganaa dhufee hin beeku bee nama shaniit ture. Namni dura yoo ol fuudhu waggaa duraa san baranoo jedhama. Waliin lolu jaarsaa jaartillee waliin fikirii hundi isaa. Na
Naqaanesiti amma. Wanni raafamu yookiin dhadhaa baasa yookiin aanan balleessa. Guyyaan sabaa sablammootaan keenya ganaadha. Guyyaa maqaa. Ittiin kan ijoollummaa marraa raaf shumarran ture. Gaafani mana barnootaa tures ijoollee gurmeessuu uummata kakaasu. Naannoo keenya san gara ganda qabalee 20tu jira. Gandi ani miilaan hin dhaqin hin jiru yeroo san. Ganda hunda miilaan dhaqeetiin gurmeessan ture nan kakaasan ture. Gurbaa diimaa barataa san naan jedhan yeroo san. Gootummaa sodaas hin qabu. Waanuma ol deemalee natti fakkaata. Gootummaa illee hin qabu nama. Sodaa illee hin qabu. Namummoo harreedha jedhanii si ka samii ol laaltee hagam fagaatettee dhiituu utaalte. Uummanni Oromoo maal gochuu qaba? Uummanni Oromoo dura rabbiif galata galchuu qaba. Warri abaa kun dhufeetti nama barate fidaa jedhanii hin jedhan. Nama barate fidaa. Bulchaa biyyaa bulchuu jennaan hin barbaannu nama barate jedhan. Gabareen waa ta'u jedhan bulchaan. Lakkii nama hin barbaannu nama barate hin ta'u. Maal jennaan namni barate sodaattudha jedhan. Warri dandeettis gahumsas hin qabne yeroo siyaasaa bocolan waan hin argeef filannoo kanarratti dhugaan Oromoo awwaalamuuf akka deemuun arge jechuudha. Namni Finfinnee jidduu dhaabatee nama arrabsaa jijjiiramni hin dhufeedha. Achi taa'ee. Nama arrabsuu danda'uun isaa sunuu jijjiirama tokko. Jijjiiramni baay'ee dhufe namni akka fedhetti deema akka fedhetti dubbata. Inumaa'uu haga isaa kenname ol bargaanfateeti kan deemaa jiru namni beekte. Namni baay'ee nama beekta siyaasaa nyaachaa jiru kun waan biraa waan nyaatu waan dhabeefi kana namni hubachuu danda'uu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo bosona keessa waan turuuf there is absolutely zero logical reason. Rabbii jaati. Booda gaisittiin hima. Kijibaan garaa isin hin boqoo isinu. Tanan shakkina biyya bulchuu deemnaa bara. Hai. Gana amma barte ko hiixatu jirra. Dubbiyyuu nee galle. Booyi jaaba uummata Oromoo dimookiraasiin barsiiftu irraa baratta malee. Isin galee kaan wanni biraan jiru. Shilinguma gara lamaan na mul'atti beekti. Profeesar kompiitara kiyya sangamma humaan balleessine akkuma gaariitti ittiin dalagu jiratti hin beeka. Abshira qaallichi gabaabaan sun hedduun haasa'u beekta hoggaa haasa'u garuu jecha lakkaa'in lafarra kaaya lammaan. Naannoo abaawoon keessa ture irratti hin guddanne. Seenaa fi abba himata. Abba iffaarsaami. Aartiin Oromoo boo'icha keessaa bahuu qabaa akkana nu godhanii keessaa bahuu qabaa. Ka isin gargaaru ol kaasaa dhaadheessa. Ka isin hin gargaarre gadi buusa busheessa. Haaromsi hin jiru jettani. Haaraa'uu dhiisi moofa'uutu deemaa jira dhugaa sunitti. Dheengadda hoggaa jedhe to'achuu hantuuta bishaan seene fakkaatti. Angaraa na gubataa jechuudha. Goolii balbala goolii fuulduratti maanoo tuqanii fiikaa warii hoggaa namni itti dhiite maanutti